إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان teenya ta arraan tanaa mata dureen isiidha وصايا قبل المنايا ta jechuu irratti deemti, dhaamsa du'aan duratti tahee ta jechuu irratti deemti. أحبتي في الله، odoo duuti nutti hin dhufne duratti dhaamsa waliif dhaamuu qabnuutu jira. Khutubaan arraan tanaa tuni bikka isiititti daqiiqaa muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Wasiyyaan duraa yookaa dhaamsi duraa: اغتنم نعمة الصحة والفراغ قبل السقم والانشغال ta jechuu irratti deemti. Qananii fayyaadhaatii fi qananii raawwatinsaa saammadhu, dhukkubaa fi heewasamuudhaan duratti jetti. Ammaan tana fayyaa qabaachuun, yeroo raawwatinsaa qabaachuun irra guddoo qananiiti, eega qananii iimaanaati. Oduu dhukkubaa fi heewasamuun nutti hin dhufne, qananii raawwatinsa tanaatii fi fayyaa amman haasammannuuni. Rasuulli keenya صلى الله عليه وآله وسلم، كما في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة، من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نعمتان، qananii lama، مغبون، dagataadha، فيهما، qananii san lamaan keessatti، كثير من الناس، irra hedduun namaa, cufa namaatii miti, irra hedduun ilma namaa qananii lameen tana keessatti dagataadha. Qananiin lameen san maali jennaan, قال صلى الله عليه وآله وسلم: الصحة والفراغ، fayyaa qabaatuu fi raawwatinsa qabaatuudha je. Amma yoo irra hedduu dardaraa laalte, ما شاء الله تبارك الرحمن, fayyaas ni qaba, Rabbiin fayyallee isinirraa hin fudhatin, raawwatinsaas ni qaba, garuu waan lamaan tana bakka isin hin malletti dabarsutti jirraanii. Hadiisa bareedaa nuuraan galmeeffamuu qabu kana yeroo Imaam Abulfaraj Abdurrahmaan Ibnu Ali Ibnul Jawziin طيب الله ثراه yeroo ibsu maal jee? Jecha isaa bareedaa kana Haafiz Ibni Hajar Al Asqalaaniitu Fathul Baarii keessatti fide. قد يكون الإنسان صحيحا je, dhugatti ilmi namaa tokko fayyaa qabaatuu mala, garuu maatii isaatiif carraaqqachuudhaan mashguula ta'uu malaa je. Ilmi namaa kabiraa ammoo dureessa ta'uu mala, garuu dhukkubsataa ta'uu mala. Feetu fayyaa qabaadhu mashguula ta'e, feetu dhukkubsadhuuti dureessa ta'e, yoo isaan lamaan tanarratti الكسل, ifi hifatuun. Xeemmaa nama qabuun yoo isaan lamaan tanarra dhufte, nama saniituutu nama dagatamaadha jedhe. Maaliif? Namni heewasamuus, dalagaa maatii isaatiif rizqii barbaaddatuus, Rabbiif ajajamurraa heewasamuu hin qabu abadan. Si dhukkubuus, Rabbiif ajajamurraa heewasamuu na dhukkuba jettee abadan wanni akkanaa hin jirtu. Aalimtuma guddaa kanaatu jaabar, xayyaballaahu tharaa. Maaliif jennaan, addunyaan tuni mana dalagaatii je, aakhiraan ammoo mana galatni itti namaaf kafalamu. Namni Rabbii isaatiif ajajamuudhaan yeroo raawwatinsa isaatii fi fayyaa isaa dabarse, namni kun isa waanyuu qabanii je. Waanyuu jaalalaati jira bara. Namni ammoo dilii Rabbi irratti hojjachuun dabarse, nama saniitu nama dagatamaadhaa je. Ahibbatii fillaah, fayyaa qabaachuun waan safaaxaatii miti. Hayyuu takka gaafatan, jiruun tun maal jechuudhaa jennaan, yaa ilma kiyya, waan jiruun taate baruu feetaa je'een. Qabrii dhaqiiti ummata du'e gaafadhuu je'een. Jiruu waan taate baruu feetaa? Hospitaala dhaqiiti warra dhukkubsatu gaafadhuu je'een. Jiruu waan taate baruu feetaa? Orma mana hidhaa jiru dhaqiiti gaafadhuu je'een. Aboo, ulamaa'ii teenya ta hidhamte cufaatuu Rabbiin mana hidharraa baasee Rabbi nu haa gammachiisu. Aliyyi Abii Xaalibiitu, radiyallaahu an, gaafa tokko qabrii dhaqeeti bar maal je'een? Yaa warra qabrii keessa jiru, beerran keessan heerumanii jiranii je'een. Horiin isin qabdan warri isin dhaalu fudhatee jira. Nu biraan akhbaarri jiru kana, isin bira akhbaarri jiru hoo maalii je'een. Ahibbatii fillaah, namni du'e wahi dubbata? Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, silaa Rabbiidhaaf taruma takka subhaanallah je'een jaaladhaa sin ja'a. Anaa fi ati fayyaa qabna. Arra zikrii ganamaa keessatti istighfaara hoggu 100, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir hoggu 100 jennee, subhaanallah wa bihamdihi hoggu 100 jenne, hoggu 100 miti, 1000 jechuu ka dandeenyu. Silaa Rabbiidhaaf raka'uma 2 salaatee sin ja'a. Anaa fi ati hiree san ni qabna. Ahibbatii fillaah, isin cufaa beeka saahiba kiyya Ziqay. Ammaan tanaan ziyaaraa achitti isa dhiise malee, gaafa tokkoon dhaqe. Guyyatti yoo xiqqaatte, wallaahi garsiifannaafi miti, Dilcorraa tar sadiinin dhaqa ture an torbaanirraa. Intala takkaan agare fayaa, subhaanallah, nama guddaadha, wallaahi nama guddaa akkasii hin fakkaattu. Odumaan achi bira dhaabbadhee isii dhaggeefadhu, doktarri dhukkuba gosa torba himeef. Tokko gayaa bar kaansar qabdaa je'en. Dhaqi Dilcorraa tana mee, nutiif ollaadhaa bar. Dardara meeqaa jira. Jiruu waan taate yoo baruu feete. Haaya, mana hidhaa hoo maaliin sin ja'a? Ficcaan godhuuf hayyama gaafattaa bar, billaahi aleyk. Abii Bakrin Siddiiq, radiyallaahu an, sagaraa seeneeti gaafa tokko bahe. Imaamtichi guddaan kun, radiyallaahu anhu wa ardaa, garaa isaa qabateeti, alhamdulillaah, cufti faaruudhaa Allaahaaf taatuudha, qananii irra hedduun ilma namaa dagatee je. Maaliif? Yoo sagaraa fi ficcaan sirraa bahuu baatte, tuubboon baasanii bar, yoo akkasi bahuu baate ni duuta ka. Assihhatu taajun alaa ru'uusil asihhaa laa yaraahaa illal mardaa. Fayyaa jechuun taaja nama fayyaa qaburra jirtu. Faaya mataa namarra jiru agarre, warri moototaa bar taaja san uffataami. Laa yaraahaa, fayyaa tana hin agaru, illal mardaa, warra dhukkubsate malee. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaafillee qananii fayyaatii fi raawwatinsaa itti haa fayyadamnu. Dalagaa hin qabu jettee taa'uun waa hin jirreen sin ja'a bar. CV teenya waajjiraa naqannee ilmii barachuu dandeenya. Makiinaa barachuu dandeenya, manjaa fiqaadii fudhachuuf. Waan meeqa barachuu dandeenya. Ispoortiin amantaa Islaamaatirraahi bar. Ispoortii jara biraatiin nutti fide. Sahaaboota seenaa isaanii yoo laalle, alayhim minallaahi ridwaan, ta nuti asitti afaan teenya seene jiidoo Arabii. Arabiin maali? Ta Arabootaatii bar, ahibbatii fillaah. Umar ibn al-Khattaab kaaraatestii warra beekuu ture, warra safaaxaa seete. Abii Sa'iidin Al-Khudrii. Xiyya darbuudhaan sahaabaa beekamuu turte. Waan akkanaa barachuun ispoortii walaa sibiila walaa fiiginsa walaa kaaraatee taekwondo martial artii jettu tuni cufaatuu irraa fayyadamuu maali? Kashlaphee tahuun maal jechuudha? Irraanfadhu anama waliin jiradhu. Ta duraa maali? Qananii fayyaatii fi qananii raawwatinsaa odoo dhukkubaa fi mashghuula ta'uun nutti hin dhufne haa heewasamnu. Arra dalagaa hin qabuu jattee bar ka waywaattu Allaahan jalla jalaaluhu dalagaa takka sii kannee mashghuula si godhee salaatul jamaa'aa irraa si hambisuu malaa bar. Nam meeqaatutuutu akkasitti hafe. Warra hafes masgiidan nuu haa deebisu. Nutillee shumburroo masgiidaa nuu haa godhuun sin ja'a. Xiqquma walaw basaxallaahu rizqa li'ibaadihi labaghaw fil ard odoo nama cufaafuu gabarran isaatiif rizqii bar itti bal'ise dachii tana waan biraa goonaanin sin ja'a. Arra maallaqa maallaqa jette maallaqa yeroo garii namaa kanneeti nama dhabamsiisaan isinin ja'a ahibbatii fillah raawwatinsaa fi fayyaa teenya itti haa fayyadamnuu. Qananiin I dhaamsi lammadaa ahibbatii fillaah ittaqillaaha fiimaa baqiya min umrik yughfar laka maa qad madaa jetti. Haftee umrii teetii keessatti Allaahaa sodaadhu jalla jalaaluh. Umrii tee ta dabarte dilii isii cufaatuu akka sii dhiisu. Aboo warra dilii isaanii dhiiseefillaa Rabbi nu haa taasisu. Gaafa tokko Imaam Abuu Alii Fudayl ibni Iyaad ibni Mas'uud Tamiimiy rahmatullaahi aleyhi rahmatan waasi'a gurbaa takka wajji wal agare. Faqaala lahu kam umruk? Umriin tee meeqaa je'ee gaafaten. Gurbaanis sittuuna sanatan ani umriin tiyya amata 60 je'en. Faqaala Fudayl maal je'en idhan anta mundu sittiina sanatan tasiiru ilallah yuushiku an tasil hay ati amata 60 guutuu imala gama Rabbii keetii deemutti jirta bar ati dhihaachuu maltaa je'en. Amata 60 umrii safaaxaa seete. Amata jahaatamii fi sakandii diiddam, sakandii 20 booda du'uu maltaa bar. Amata 61 duuta yoo jee, amata dhihaachuu maltaa jennaani faqaala arrajul innaa lillaah wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaah nuti Allaahaaf tahoodha. Wa innaa ilayhi ammas nuti gama isaa deebi'oodha je'en. Ma'anaan isii akkana. Faqaala Fudayl hal arafta ma'anaaha waan amman tana ati jette hiikkaa isii beeytee jirtaahii jennaan faqaala arrajul na'am ee beekheetin jira innii lillaahi abd wa innii ilayhi raaji ani Rabbiif gabricha isaati ammallee gama isaa deebi'uu kiyya nin beekhaa je'en. Aalimtichi Rabbaaniin kun mal je'en? Faqaala Fudayl, Xayyaba Allaahu tharaa, haaya eega akkas taate yaa obbaleessa kiyya namni Rabbiif gabra tahuu isaa of beekhe ammas gama isaa deebi'uu namni beekhe inni kun arafa annahu mawquufun bayna yadayh fuula Rabbii dura akka dhaabbatus beekhee jira namni fuula Rabbii dura dhaabbachuu isaa of beekhe akka gaafatamus of beekhee jira. Namni fuula Rabbii duratti gaafatamuu isaa of beekhe gaafii gaafatamtuuf deebii haa qopheessuu je'en. Fabaka rajul gurbaan ni booye yeroo kana yaa Fudayl wamal hiila malli maali gaa je'en. Amman tana akkasuma jechaa ibaadaa balleessu jirraa bar. Rabbii dura akka dhaabbannu ni beeyna, salaata jum'aatii fi jamaa'aatirraa sifir hin jirruun sin ja'a mal jechuudha boo akkanni. Booyeeti malli maalii jennaan qaala Fudayl xayyaba Allaahu tharaa yasiira laafaadhaa je'een. Aboo nutti haa himu kaa boo akkam jettan eega mallii laaftuu taate nutti haa himu. Haaya Rabbiin rahmata sii haa godhuuti naa himii je'een. Mal je'een aalimtichi Rabbaaniin kun? Haftee umrii teetii keessatti Allaah sodaadhuu, Allaahaan waan dabartee fi waan hafteehu siifi araaramaa je'een. Ammallee du'aa'iin nuu godhi. Aboo Rabbiin dilii teenya cufaatuu Rabbi nuu haa araaramu. Taqwaa jechuun waanuma arraba irratti irra daddeebisnuu miti. Al-khawfu min al-jaliil. والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل. إمام أبي الحسن علي بن أبي طالب tokkana jedhe رضي الله عنه وأرضاه. Amaanaadhaaf sanadni isaa laaftu, ma'anaan isii ammoo ma'anaa dhugaati. Rabbi sodaachuu jechuun isa guddaa san sodaachuudha, Qur'aanaa fi sunnatti hojjechuudha, waan xiqqoo harkatte amanfachuudha. Guyyaa deeminsaati jira, guyyaa saniif sinqii qopheeffachuudha je. Aboo, warra waan afuran tana harkate Rabbi nu haa taasisuun.